والله العظيم تيك توك رات جو لايفين وياتو كيستي حال اسرت ارغدان كانان دولار شنتمي سغنا كفله تيك توك رات ايميل درقا مرباچال ايميل كيسان هو اسغرا كم برا بنچوف وكان هاره بنچوف مو اكاتا اتبانتن اسنا غرسيس باسورد تيك توك كيسني اكميت اكي جيرو نيتن بيف ادتين دوغنغور تكومله اكاتا تي جيرو نيتن كاناس اسنا غرسيس تيك توك را مالقني قبدان مالقني ارغتن مالق ارغتن كان هو اكميت بافچو نيتن ايغا اكاتا اتبافچو نيتن في اكسومبو دبلتن اكاتا بيبال بنچو نيتن موتو سلمت هندما اسنا غرسيس فيديو تنا هنگ طمراتي نفان با guys namoonni mallattoon go live jedhu yookaan immoo live incentive isinin dhufin akkamitti akka isin dhufuu danda'u isin agarsiisa. Egaa maal gootan TikTok keessan update godhuu qabdan akkamitti update gootan kunoo telefoona keessan seenuudhaan Play Store keessan Play Store telefoona keessan irratti argamu haala kanaan gattuutan. Sana booda osoma TikTok keessan akkasumatti jiru osoo logawwatiin goone yookaan uninstalling gootanii hin balleessine Play Store keessan seenuudhaan bakka search kanarratti TikTok jettaniituma search gootan kunoo haala kanaan TikTok kunoo TikTokin dhufe mi TikTok jettaniituma haala kanaan search gootan. Sana booda TikTokin keessan bakka kanatti bakka amma open jedhu kanatti update isin jedhawate TikTokin keessan rakkina san qaba. Kanaafuu isa san sirreessitanii haala kanaan open jedhee isin dhufu qaba. Yoo open jedhe sirri jira. Sana booda TikTokin keessan waan torbee kana ta'aa jiru walitti join godha jechuudha. Kanaafuu TikTokin keessan ji'a dura update barbaadate waan torbee kana keessa jiru quba hin qabu jechuudha. Kanaafuu amma erga update gootanii immoo waan amma ta'aa jiru hunda join godhee argata jechuudha. Kanaafuu haala kanaan dursa update godhaa ilaalaa. Dabalata yoo kanaanis kan isin dur taate ammas option biraa isin agarsiisa. Egaa maal goota Play Store keessa seentan ammas. Egaa maal goota bakka search kana gattu quran akkuma reef update gootan sanitti gama gubbaa kana gattu quran search gootan. Egaa application kana buufattan. Maal buuftan kunoo application PC Point jedhu. PC Point VPN gettani kunoo haala kanaan barreessitanii search gootan. Sana booda kanneen keessa kunoo VPN tana agartanii isii tana haala kanaan gattuutanii install gootan isii tana. Erga haala kanaan buuftanii booda open gootan. Permission isa hayyamtaniif no gootan. Gamanatti kunoo option bakka jiru kana deebitan. Start jettu girti start tana gatuutan. Sana booda okay gootan. Erga haala kana isin dhufe gama gubbaatti kunoo select server region tanyottan isii tana haala kanaan gatuutan. Sana booda kanneen keessa kunoo asitti United Kingdom tanyottan irratti isii tanatti click gootan. Sana booda gama gadiitti irratti kunoo okay tanyottan girti isii tana gatuutan. Kunoo mallattoon qulfii gubbaarratti VPN keessan onii ta'u yookaan region keessan jijjiiruu keessan agarsiisa. Kanaafuu TikTok kenna Ingilizitti deebifna jechuudha. Isa kana kan fayyadamtan yeroo viidiyoo keessan maxxansitan qofa. Sana booda abadan isin dalaga. Inni biraan mootu namoonni go live kanan TikTok irratti viidiyoo maxxansitanii maallaqa hin arganne jettan dursa maal akka sirreessuu qabdan isin agarsiisa. Erga haala kanaan TikTok keessan seentanii maal gootan gama gadiitirra bakka profile jettan yeroo tokko gattuudhaan profile keessan jala deebitan. Sarara gubbaarra sadii kana haala kanaan gattuutan. Kanneen keessa isa gubbaarra jiru TikTok studio kan jiru kan haala kanaan gattuutan. Egaa erga haala kana isin dhufe maal gootan akkatti ol siksitanii kunoo as keessa isaan kanneen keessa kunoo asitti live incentive program tan jedhutan isii tana haala kanaan gattuutan. Sana booda kunoo asitti monetize godhuu qabna jechuudha. Kunoo gama gubbaatti irratti followers 1000 qabaachuu akka qabdanii fi akkasuma umriin keessa waggaa 18 ol ta'uu akka qabu hima. Inni biraa immoo asitti violation yookaan immoo adabbii TikTok irratti yeroo hedduu deddeebi'ee isinitti dhufe akka hin qabne kana qabaachuu hin qabdanidha. Yoo kana qabaattan bakka kanatti mallattoo kana isinii fide isiniin hayyamu jechuudha. Kanaafuu haala kanaan erga isinii hayyame maal gootan check box tana haala kana irra gatuutan. Sana booda kunoo join godhaa isiniin jedhee jira. Maal gootan bakkuma diimaa join jedhu kana haala kanaan gatuutan. Kana booda dubbiin tokko hin jiru xumuramee jira. Deemtanii viidiyoo keessan qofa go live link gootanii maxxansuu qofa. Inni biraan mootu namoonni amma booda TikTok haaraa banachuu barbaadan akkaataa amma isin agarsiisu kanaan banadhaa. Akkaawuntii dura qabdanetti kan biraattis dabalatan banachuu hin dandeettan. Akkaataa amma isin agarsiisu kanaan akkaawuntii TikTok yoo banattan TikTokin keessan yeroo hunda akkuma go live kanatti viidiyoo TikTok irratti maxxansitanii maallaqa ittiin argachuu hin dandeettan. Akkaataa itti TikTok maallaqa dalagu kana banachuu dandeenyu isin agarsiisa. Nafaan boodan kunoo haala kanaan TikTok kenna keessa haala kanaan seenna jechuudha. Erga haala kanaan TikTok keessan keessa seentanii gama gadiitirra bakka profile jettana isii tana haala kanaan gattuune profile kenna jalatti deebina. Gubbaarra kunoo mallattoo xiyyaa gadi garagaltu tana tamaqaa kenna jala jirtu tana haala kanaan gattuune yeroo tokko jechuudha. Sana booda maal goona gama gadiitirra kunoo mallattoo idoo bakka add account jedhu kana isa kana akkana gattuune jechuudha yeroo tokko. Sana booda garamnu geessa kunoo asitti email kenna akka itti galchinu Facebook fi yookaan Google akka wal qabsinu nu gaafatee jira jechuudha. Guys bakkeen itti sirreessinu bakkeen itti location yookaan region itti jijjiiruu dandeenyu bakka kana waan ta'eef bakka kana sirriitti of eeggannoo godhaa guys. Maal goona erga haala kanaan dhufe gadi siixanii kunoo naannoo jirtan fakkeenyaaf bakka kanatti agartanii bakka mallattoo irra godhatana bakka kana agartanii fakkeenyaaf region an jiru Egypt jechuudha. Isinis yoo Itoophiyaa jiraattan Itoophiyaa yoo United Arab Emirates jiraattan United Arab Emirates as isinii fida. Biyya jirtan san isinii fida jechuudha. Kanaafuu amma bakkuma san gattu akkatti haala kanaan. Amma maal godhee kunoo biyyoota naaf fide jira.
Kanaafuu maal godhaa bakka jiru san irraa gara biyya biraatti jira. Eessatti jira? United Kingdamitti jira. Londonitti jechuudha. Kunoo haala kana akkatti ol siisama. Yoo barbaade immoo asitti barreessee search godhee fiduu hin danda'a. Fakkeenyaaf United Kingdom kunoo United Kingdom kan jedhu kana isa kana akkana gattu ka'e isa irratti deebisa jechuudha. Amma location keenya yookaan region keenya jijjiirree jira jechuudha. Amma erga haala kanaan biyya irraa jijjiirree kanneen keessaa googiliituudha. Kunoo haala kanaan googilii keenya gattuudha. Amma maal godhaa jira? Imeela googilii keenya irraa qabnu nu dhiyeessee jira jechuudha. Imeela reefuu bananne sana isa irratti tuqa jechuudha. Kunoo imeelli kunoo isa kana. Kanaafuu imeela kana gattu jechuudha haala kanaan. Amma barzidee na gaafatee jira. Erga haala kanaan barzidee na gaafatee barzidee kiyya sirreessa. Barzidee jechuun yookaan bara dhaloota keessan maal godhuu qabdanii waggaa 18 gadi godhuu hin qabdan. Kun dogongora guddaa akka fide namoota hedduu rakkoo keessa galchisa kana. Kanaafuu maal goona fakkeenyaaf amma Oogustii rigira akkatti ol siisine fakkeenyaaf yoo Deesembarii godhe ammas guyyaas wal dabalee guyyaa waan barbaade kunni rakkoo hin qabu. Kunni lama rakkoo hin qabu. Ji'a torbaffaa godhe fakkeenyaaf. Kan rakkoo qabu isa kana jechuudha. Isa kana akkana agarsiistanii gaddeeftanii 1995 kanneen keessa bahuu hin qabdan. Kunoo haala kana fakkeenyaaf 93 92 91 90 rakkoon qabu kunniin bakka walumaa galatti kanaafuu hanga 94 kanaafuu haala kanaan gootan erga haala kanaan gootanii booda maal gootan kunoo kontiinuu ta'etti agartuudha maaliif umriin keenya gad xiqqaatu hin qabu haala kanaan dhufe amma maal godha maqaa kiyya barreessa kunoo orolaayif jedhee of manaa barreesse yoo barbaade immoo orolaayif kana jijjiiruu danda'a kunoo fakkeenyaaf haala kana jijjiiruu danda'a haala kanaan jijjiiree waan barbaade barreessuu danda'a fakkeenyaaf shamsuu jedhee barreesse kunoo shamsuu eebi jedhee hankana barreessuu danda'a akkattis barreessuu danda'a maqaa keessan barreessitan walumaa galatti kanaafuu maqaa kiyya irratti kontinuu godhe kunoo haala argitan kanaan tiktaakii United Kingdom yookaan ka Ingiliz banee jira tiktaakii duraan qabnu san irraa waan inni adda isa godhu amma isin agarsiisa egaa maal gootan amma gama gadiitirra bakka profile jettan akkana gattuutaan gama gubbaatirra sarara sadii kana haala kanaan gattuune seetiin keessan isin agarsiisa amma maal goona kunoo asitti tiktaak studio bakka jedhanu akkana gattu qama kamaallaqa dalaguu fi kamaallaqa hin dalenne ta'uu isaa adda baafan akkamitti beekuu dandeenya kunoo asitti bakka monetize jedhu kana monetization kana haala kanaan gattuudha amma baalaansiin kee duwwaa jira haaree waan ta'eef kanaafuu akkatti ol siksitanii kunoo tiktaakii keessanii wanti garaagarummaa qabu tiktaakiin keessan amma kunoo kanneen hundumaa ni qaba isa kana hin qabu kunoo isa kana ilaala isa kana hin qabu cheekudhaame yoo qabaate anu waan beeku hin qabu keessan ka'ees jiru namoota biyyoota muraasa keessa jiran qofatu kana qabaachuu danda'a fakkeenyaaf warri Faransaay jiru Ingiliz jiru Ameerikaa jiru Jarman jiru London Jarman jiru akkasuma biyyoota torba qofa kanaafuu biyyoota kanneen keessa warri jirutu tiktaakii isaanii monetize godhanii maallaqa dalagachuu danda'an amma karaa salphaadhaan immoo asuma teettanii bakka jirtan irratti kunoo haala kanaan salphumatti monetize gootanii itti fayyadamuu dandeettan amma tiktaakii haala kanaan banattanii 10,000 galattanii sana booda viidiyoo irra maxxansanii maallaqa keessan ittiin dalagachuu hin dandeettan kanaafuu tiktaakii dura qabdan irratti kan biraa haala kanaan banadhaati fida kotta anuu isinii guddisa 10,000 galuuf ji'a takka isinitti fixu inni biraan mootu tiktaakii keessan irratti imeelli yookaan jimeeliin baay'ee tokko barbaachisaadha murteessaadha jimeelli keessan eessa akka jiruu fi yookaan jimeela haaraa akkamitti akka banachuu dandeettan isin agarsiisa akkamitti akka jimeelii banattan isinuu fuulduratti banee isin agarsiisa isinis akkaatama kanaan banattan warri hin beekne jechuudha kanaafuu maal goona telefoona keenya irraa jimeela keenya barbaanna kunoo jimeeliin kiyya amma as keessa dhokatee jira as keessa gattuqee as keessaa baasa jechuudha kunoo haala kanaan gattuqee baasa kunoo jimeelii isa kana kanaafuu jimeela keenya haala kanaan gattuqeen amma sana booda erga haala kanaan jimeela keessan keessantanii gama gubbaatirra mallattoo S yookaan F yookaan E ta'uu danda'a isin biratti bakkuma tana bakka mallattoo qubeen jirtan akkana gattuudha yeroo tokko sana booda haala kanaan isin dhufa haala kanaan yoo isin dhufe imeela keessan kan duraan asirraa qabdan isin agarsiisa jechuudha haala kanaan kanaafuu amma imeela haaraa banuu barbaadan kanaafuu maal gootan gadi siixanii kunoo gama gaditti asitti add another account kan jedhu kana akkana gasiixan amma maal goona as keessa kanneen keessaa googilii filanna kanaafuu akka gubbaarra jiru kana googil kan jedhu kana gatuudha haala kanaan jechuudha yeroo tokko erga haala kanaan dhufe maal goona isa gama gadiitti irra jiru kunoo bakka kanatti create account kan jettan isii tana yeroo takka haala kanaan gatuudha akkatti jechuudha sana booda lamaan kana keessa isa gubbaarra jiru for my personal use tan jettan yeroo tokko haala kanaan isii gatuudha sana booda amma maal jedhaa jira maqaa keessan akka itti galchitan isin gaafataa jira kanaafuu maal gootan gubbarratti maqaa keessan itti aansuudhaan maqaa abbaa keessan itti gootan haala kanaan kunoo mee maqaa kiyya itti barreessa kunoo fakkeenyaaf oroo jedhame itti aansee live godha kunoo qasalmatti maqama keessanii fi maqaa abbaa keessanii amma abbaan kiyya live jechuudha maqama dura tiktaak itti fayyadamu waan ta'eef kanaafuu kunoo kuni amma gmail banataa jira kanaafuu maqaa kiyya ka abbaa kiyya itti barreessa jechuudha amma haala kanaan dhufe erga haala kanaan dhufe maal goona asitti ji'a asitti guyyaa asitti ammata guunna kunoo ilaalaa fakkeenyaaf amma bakka ji'a kan akkana gatuutan bakkuma kana manzii jedhu kana gatuutan kanneen keessaa ji'a barbaadanitti gootan fakkeenyaaf aappiri irratti haa godhaman aappiri godhe guyyaa mootu guyyaa barbaade shan fakkeenyaaf
shan godhe guyyaa shan godhe amata immoo 1995 fakkeenyaaf gaadha bakka haaluma kanaan guuta fakkeenyaaf itti aansuudhaan isa gama gadii mallattoo xiyyaa garagaltana gender ta'in tana haala kanaan gattu saala keessan isin gaafataa jira kanneen keessaa saali keessan shamarroota tan fiimeel kan jedhu gootan dhiirota tan immoo meel kunoo haala kanaan kanaafuu haala kanaan godhe amma kun akkaataa itti imeela banachaa jirtan imeela haaraa jechuudha itti aansuudhaan maal godha gama gadiitirra bakka next jettana isii tana haala kanaan gattu jechuudha amma ufuma isaatii sirreessee akkaataa itti Gmail banachuu qabu asirra naa kaa'ee jira. Kunoo fakkeenyaaf orolive557@gmail.com jedhee jira. Itti aansuudhaan immoo liveoro60@gmail.com jedhee jira. Kanaafuu kanneen keessaa kamirra godha? An isa gubbaa inni naa kaa'e kana godhamee haala kanaan kunoo imeelii kiyya isa kana jechuudha. Kanaafuu amma maal godha? Next godha. Kan ufumaa naa fide jechuudha. Kanaafuu amma paaswoordii kee create godhinaan jedhaa jira salphaadha dhumarra geennam. Kanaafuu paaswoordii kiyya itti barreessamee fakkeenyaaf paaswoordii kiyya maal godha kunoo haala kanaan #mention paaswoordii irratti yeroo kamuu simboolii kanneen fayyadamuu hin irraanfatina. Amma maqaa matee ho'i barreessa. Yeroo eegaltan qubee guddaan eegaltanii itti aansuudhaan small letter yoo gootan fakkeenyaaf rakkoon qabu jechuudha. Fakkeenyaaf maamaa kunoo maamaa jedhee fakkeenyaaf amma waanuma tokko yookaan lakkoofsa yookaan umrii fakkeenyaaf amma 67 jedhemi amma maal godha meeshinii paaswoordii yoo barreessan haala kana osoo barreessanii bareeda. Kana olitti akka strong isin ta'u simboolii fi lakkoofsa digiitii wal keessa maayitanii itti dabaltan baay'ee bareeda. Paaswoordii kana immoo amma yeroo dhafitti fayyadamu malee daqiiqaa muraasa booda hin jijjiiran. Erga haala kanaan gootanii maal gootan gama gadiitira next goona kun amma imeela kiyya banee xumuree jira. Next bakkeettan akkana gattu qee dabarsa jechuudha. Kanaafuu amma ana lakkoofsa nan gaafanne isin lakkoofsa moobaayila keessan isin gaafatu danda'a. Kanaafuu lakkoofsa moobaayila keessa yoo isin gaafate lakkoofsa keessan itti galchitan ana nan gaafanne ana amma akkam directly banamee naa xumurame jedha. Kanaafuu maal godhaa bakka I agree jettan akkana gattu jechuudha. Kanaafuu haala argitan kana an Gmail tokko amma banadhee jira. Isin lakkoofsa isin gaafachuu danda'a. Kanaafuu lakkoofsi yoo isin gaafate lakkoofsa keessan itti galchitanii sana booda normally banattan. Kanaafuu an amma Gmail tokko dabalataan banadhee jira. Amma Gmail kiyya ees jira bakkuma kana akkana gattu bakka mallattoo eessiita dura tuqatan. Sana booda maal godhaa kunoo as jalatti argadha email kiyya kunoo ka amma bana jechuudha. Kanaafuu isa amma bane kanatti deebisuuf maal godha isuma email kiyya kana akkana gattu jechuudha. Amma Gmail kiyya kaara irratti deebise yeroo inni akkana isin dhufe dismiss tan jettan akkana gattu jedhan isin matan jechuudha. Sana booda Gmail kiyya Gmail normally banadhee jira. Isinis haala kana dursa Gmail keessan Gmail haaraa banattan. Dabalataan ammas paaswoordii TikTok keessanii karaa sirriitiin dogongora tokko malee akkamitti sirreessuu qabdan kanas isin agarsiisa. Egaa paaswoordii keessa jijjiiruuf erga haala kanaan TikTok keessan keessatti gama gadiitti bakka profaayilii kana haala kanaan gatuutan. Gama gubbaattirra sarara sadii gubbaarra kana haala kanaan gatuutan. Sana booda gama gadiitti setting and privacy kan jedhu jira. Isa kana haala kanaan gatuutani gama gubbaattirra account bakka jedhu kana haala kanaan gatuutan. Sana booda kunoo bakkeen paaswoordii jedhu jira. Bakka paaswoordii jedhu kana haala kanaan gatuutan. Sana booda kunoo change paaswoordii sin jedha. Paaswoordii kiyya mee jijjiiree isin agarsiisa. Egaa paaswoordii keessa yeroo jijjiirtan small letterii capital letterii fi simboolii fayyadamuu qabdan. Fakkeenyaaf akkaataa inni kaa'u kanaan jechuudha. Egaa mee irratti barreessee isin agarsiisa. Kunoo meeshinii tuqee hashtag tuqe. Egaa maqaa wayii itti barreessa. Maqaa tokko nama tokko itti barreessa. Fakkeenyaaf amma Abduu jedhe. Fakkeenyaaf kunoo haala kanaan qubee guddaan eegala. Abduu. Haala kanaan Abduu erga jedhe kunoo fakkeenyaaf 44. Dhumarratti maal godha yoo barbaade meeshinii itti dabala. Kana olittis dheeristanii strong gootanii yoo itti fayyadamtan rakkoo hin qabu. Sana booda screenshot gootanii kaa'achuu dandeettan. Dhumarratti kunoo continue bakka jedhan haala kanaan gatuudhaan. Haala salphaa kanaan paaswoordii kenna jijjiirra jira. Inni dhumaan mootu TikTokidhaan maallaqa ni dalagattan. Maallaqa TikTok hin dalagattan kana hoo maaliidhaan yookaan akkamitti TikTok irraa baafattanii harka keessatti maallaqa kana galfachuu dandeettan. Akkaawuntii PayPal banachuu qofa. Akkaawuntii PayPal akkaataa itti banachuu dandeettan immoo viidiyoo isaa guutuu hojjedhee asuma YouTube kanarra jira. Viidiyoo kana qofa gattuudhaan PayPal banachuu dandeettan. Sana booda erga barattan immoo akkaataa itti TikTok irratti link gootanii linkii sanii maallaqa sana achirraa baafachuu dandeettanis hundumaa hojjedhee achirra jira. Kanaafuu gattu qaatee achumaan ilaalaa. Egaa viidiyoon tun namoota hedduu akka fayyadan beeka. Namoonni mana keenya kanaaf haaraa taatan immoo mallattoo subscribe jettan yeroo taggattu viidiyoo tanas like godhaa isin jira nagata.